Hi. ላስወጣው። ቻው bye bye። Hello ወላዲቷ እመቤቴ ድንግል ማርያም። Guys ምንድን ነው? እመቤቴንን ያልነካሁትም አላስገባሁትም። ገብርኤል ምስክሬ ነው። ቤቱ ጋር ነው የገባው። ደግሞ አይንቀሳቀስም። Hello, no speak. እንዴት አድርጌ ላስወጣው? ማሮች እመቤቴን ፈራ። Hey, hey, bye bye. በህልሜ ቢሆን አምላክ እስራኤል በድንግል ማርያም ስም። Hey, ፎቶ ነው እንዴ? ፀጉር ነው ይሄ አሁን? Hey, ይህማ ፎቶ ነው። ውሽ እየተሸወድሽ አይንቀሳቀስም። Hey, hey, brother, hey, አይንቀሳቀስም። እመቤቴን ተንቀሳቀሰ አይኑ። Bye bye brother። ሙድ እያስክ ነው እንዴ አንተ? የምን 666 ነው? ወጋሁት። ስልጣን የለውም። Bye bye። ስልጣን መጥምቁ ዮሐንስ ነፍሴ ናት። እሺ እንትን ያለችው በኢየሱስ ቆሌ ነው ግፍፍ ያለው። ቆሌው ይገፈፍና ከየት ነው የመጣብኝ? Yoon isa fudhachuu baadhe rafuu hin danda'u. Gaafan isa fudhadhu immoo si galee. Kanaaf ani humnaan viizaa kanatti hojjechiifadhu hin qabu. Ituun humna qabaadhee uummata kana fuulduratti hin ba'u. Rabbi fuuldura namaatti isin hin dhaabin. Ulfaataadha. Yaa fuuldura Naganni iyyuu komachaan ture. Maaf na callistee, maaf viidiyoo koo argitee na callistee, maal taateetu jedha goomachaan ture. Si goomachaan ture dhugaa. Baay'ee jechuudha. Akka obboleettii kootiitti, akka haadhoo kootiitti, lammaffaa immoo oromummaa walirraa qabnaniifati. Na Ganni nan baasne dhufaan. Ganni lammaffaa oromummaa walirraa qabnaniifati. Ganni nan baasne ishee dhufa. Eshi mute qabadhaa isin hin baasu mute qabadhaa mataa tokkoffaan samoonni biyya kana dhufuudhaafis mishkilaa guddaa irra ture arabootaanis asitti wal siqaatis turre waan ta'eef lattu sammuu sirnaan turre argitanii yoo jiraatan viidiyoo namaaf hojjechaa turre dhugaa dubbachuuf kuna Mubaarakiifuu viidiyoon hojjenne Mubaarak akkasittiin namaaf iyyaa ture namaaf bu'aa ture sun inni kun amma dhukkubsatee kun ciisee jira isaafuu hin dubbannee mucaa qabamee totumamaa jiru kanaaf illee hin dubbannee. Xiqqoo sammuun namaa wal keessa nam'ite sabaa fi miti ofii keetiifuu dubbachuun baay'ee ulfaata waan ta'eef egaa Waaqayyoon hunduma keenya haa gargaaru saarittii tiyya wallaahi dhugaa Rabbi si bukkee jira dubroo maaram isin jedha maaramii si gargaara Rabbi sagalee dhugaa Rabbi sagalee. Sagalee naa taanaan karaa keetiin ijoollee baay'eetu jiru. Ijoolleen na beekan illee jiru. Ammallee ani Inni mana maadaami daa'imantoonni tiyya sirraa hojjisiiste dhugaa waraqaa dammoo በእውነት maal diraama bakka takka sii dhabna diraama bakka takka sii dhabnu dhugaa si gargaara buchuu tiyya amree tiyya ishii. እሺ garaa koo እሺ. Ani koo voice sii qabeen ture iyyuutiin nageeffanne. Isa booda immoo baqa. Karaa WhatsAppiitiin. Eessarraa naa qabde lubbu? Karaa WhatsAppiitiin sii qabee ture. WhatsAppii Joordaan irraa naa qabde ka WhatsAppii kiyya Itoophiyaa beektaa? Hin beeku sakkoo. Isa kan Joordaaniiti bara. Mee WhatsAppii kiyya Itoophiyaa qabadhaa warra jala jirtan hundi keessanuu lakkoofsa kiyya amma itti fayyadamaa jiru qabadhaa. Suni lakkoofsi Joordaan hin jiru inni. Barreessaa mee commentii jalatti screeniin godha. Screenshotiin kaafadha. Bilbila tokkittiin qaba. Jiru kun tap tap godhe hunduu qimamoota mana maadaamii tap tap hin gootan shaqalaa dhiisee barammaa girgirritti garagaleera bara. Tap tap naa godhaa malee. Dhaggeeffadhu lubbu 22 qabadhaa lakkoofsa kiyya. Waa'ee birrii natti hin dubbatinaa amma isinitti maaggeeffadha. Adaraa abbaa keessanii ganni lubbuun yoo jiraattaa jettan biyya Dubaay keessan jira waa'ee birrii natti hin dubbatinaa. Kan tanaan dura dubbadhee fuudhuun nama eeffaa jira akka simbirrootti jechuudha. Waa'ee birrii aanan galchuu hin kenninaa birrii keessan hin kenninaa namatti isiniin jedheera. Waa'ee birrii natti hin dubbatinaa cinqi cinqi biraa natti hin dubbatinaa waan biraa garuu rakkoo bira karan baasiti waan sin gargaaru waan akkas akkas yoo ta'e aloo saala maafi mushkila ግን waa'ee birrii guddicha warra asiis isin qabe natti hin dubbatinaa. Ishi qabadha lakkoofsa Itoophiyaa 22. Ganni Waa'ee lakkoofsaa qabatanii sabboontu Oromoo. Okay, 22. 22 63. 63. 41 83. 41. 83. 83. 3. Koodii Itoophiyaatti galchaa. Koodii Itoophiyaatti galchaa. 0025 itti galchaa. Koodii Itoophiyaa Sirrii miti kaa. 00 taanimti 22 jette kaa. Duwwaa sagaliidha moo akkamidha? Koodii Itoophiyaan beekamu 0025 jedhi. 0025 19 22 63 41 83. Lakkoofsa kiyya WhatsApp bitu kun. Kunoo koomentii irratti barreessaa jiru sirriidha mni? Sirriidha kunoo Oromoo Shawaadha barreessiteerti kunoo kan. Ganni. Ay, naan jetteerta kunoo. Laal ijoollattii rukutan. Kubaa kaa TikTok kana inshallah. Leenca Oromoon naa kenne as keessa jira ijoolleen irratti gubdan lakkoofsa barreessinaa. Maalum tun baafatillee cichumayyuu dhiisame balleessa. Tap tap godhaa bakka. Ijoollee sadarkaa Oromoon naa kennite keessa jiran akka laafattanii lakkoofsa katabinaa kaampaanii TikTok kana eeyyamu. Gani leenca Irra kana qabadhu. deddeebitanii hin barreessinaa. Tap tap godha. Hayyee saaritti. Gani naa carraa kan please ani bawweedha. Hayyee sabboontu dubbata. Saaraa muhiitti qabadhu ta'e. Abshir. Biree isin dubbatu waan biree dubbista. Hayyee sabboontu dubbata sabboontu Oromoo. Gani hoo akkam oolte nagaa oolte bagaa biyya Dubaay tanallee dhuftee nutti dammaramte. Jaarsa naa barbaada amma jaarsa dhabe Dubaay keessa. Abshirii barbaanna kan barbaanneeftu si abibtii tiyya nama amala qabeessa kana. Hayyee sabboontu tiyya maal si gargaaru? Lubbu buchoo. Laa wanni na gargaartu hin jiru lakkoofsa kenna dide keessaan beeyta lakkoofsa kan kenna harkaa bade saniif fool yeroo an keessaan sii barreesse ati na dubbisi an keessaan lakkoofsa koo sii kaaya. Ani wanni rakkadhee na gargaartu hin jiru gannii tiyya ni beeytaami. Haa? Eshi buchuu tiyya maafi mushkila inshallah. Akkasi galtiiti ati waan hin taane keessa akkas hin galchine uummanni keenya kun as keessatti jabaadhu feegi jiraadhu. Itti naa himi qimamoota mana maadaamitti kinoo amma Dubaay deemte waggaa 3 Sharrii qaba uummanni. Na hiisisanii. Ayyee sabboontu teessi dubbisa keessan tola ishee. Laalka yaa ani dhufan Ishi shaadha. Jammaran kaakin hojii isaan nageenya argadhe ture. WhatsApp kee haay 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 jechuu jammaran. Hayyee itti aansituun hawwii gubbaa jirtu. Jammaran kaakin dawwalaa jiran laa. Inshallah jawwaluu jammaran. Hooyee gannii akkam nagaadhaa? Lolli bira jiru natti dawwaltan iddoo asitti na argitanu. Oo lubbu maal ajajamu hawwi. Hooyee nagaa keeti gannee too? Nagaa keeti jaarsa kiyya argatanii. Jirtaa nagaadhaa? Ayyee ayyee baga nagaa baga siqannee nagaa galta rabbii. Akkasi kenna jenne. Intala keenya sirriitti nuu qabeessi. Intala keenya nu jalaa muufachiisee sirriitti nuu qabi. Isheen naa qabatte. Isheen naa qabatte. Lamaan keessanuu isheen koo amalli ishee gaheetti dhageenye ati sirriitti qabi. Oromoo jaarsa kiyya kun ishii buusee jira kunoo warra Ayyee walirra sinaa bulchu. Dubaay keessa amma kennuu bira dingiliin Joordaanii. Bitoonni nama akkana si godhe. Ayyee baga yaada keetu si haa gahu. Kaatu bakka sani jaarsi geessi. Jaarsi geessi. Babbacha abbaan biyyaa sii dhufe hin kaatan zalaa. አንተ ይሄንን እኮ ሰበርኩት። ይሄንን እኮ ሰበርኩት። ማር ከሰራ ቢፈርኩ አንተ Ganni ኦሎቦ ማሽ ያጃሙ ganni Joordaanitti erguu hin dandeessanii? Jordaanitti erguu hin dandeenye garuu maaltu rakkoon jiru sitti fakkaate gatiin ittiin bitattee fi gatiin Jordaan dhufu baay'ee walitti dhufu lubbu in kassarta hin ta'u siif hin ta'u. Wayne. Eshi. Intini dhageen jiraayyuu duratti yeroo intini jettu turteeyyuu karaa karaa achitti hin dabarsituu Dubaayitti. Habiibi lubbu abbaa biyyaa koo maayaas baanti maal jettee? Asii gara Jordaan irraa karaa Dubaayitti hin dabarsitu an jedha. Nama moo? Namni dabarsu jira moo hin beektamu? Anuu isiniif hin jira isiniif fida rakkoon hin jiru. Eshi ani amma guyyaan koo isa muraasa ቢያንስ ji'a 3 ብቻ nan naafa beekta kontiraata koo Jordaan irraa xumuruudhaaf. Inni achi Rabbi yoo na gargaare akkasii yaala. Rakkoon hin jiru waraqata kee yoo fudhattee yoo giddaaja kee fudhattee jaratti biraa yoo giddaaja kee fudhattee warra Jordaan irraa Isaan bira amma xumurachuudhaaf ji'a 3 qofa na hafe beektaa. Rakkoon hin jiru ji'a 3 booda gaafa fixate sanii wanti na ergiiti paaspoorta kee na ergiiti si fudhanna rakkoon hin jiru. Akkuma na dhufetti dhuftaa jechuudha. Ijoolleen biraatis jiran beekta ijoolleen ጓደኞonni kan koo jiru waan ta'eef sababa saniif ijoolleen Jordaan irra jiru akkasanidha. Ijoolleen Joordaan irraa kara Dubaay dhufuu barbaaddanii dhaggeeffadha. Anta abina wul wul አትበል። Abdiin nutti horii dhugaa Rabbi. እዛሁን እዛሁን ወደዚህ ብትመጣ ነግሬሃለሁ። Dhaggeeffadha ijoolleen Dubaay Joordaan irraa kara Dubaay dhufuu barbaaddanii rakkoon hin jiru akka ana dhufe kanatti dhuftan karaa ana dhufe kanatti dhuftanii viizaa fi tikkeetti isiniif ergaa hin dhuftan jechuudha haadha keessan bira maal rakkoo hin jiru. Ayyee abdiin nutti horii ganni koo dumbushbushee koo duruu dumbushbusheedha taatu ganni. Kanaafuu abdiin nutti horii akkasitti dhugaa. Dhuftan kotta hin dhuftanii. Ayyee abdiin nutti horii dhugaa. Rabbiin as keessa nu haa baasu. Maali carraa dubbachuu hin qabu maali? Qoy kan nuti xumuree si maa rakkoo hin qabu ana. Innaa ganni koo WhatsApp irraa si dubbisuure. Ganni. Ani WhatsAppiin qabu beektaa ጓደኛ kiyya takka nan laadha lakkoofsa keessi dubbisiisuu WhatsAppiidhaan ani WhatsAppiin qabu yema qofan qaba. WhatsAppiidhaan na dubbisa. WhatsAppii kiyyarraa na dubbisa. Ijoolleen Joordaan irraa kara Dubaay dhuftan asis siffidha asis dhuftanii. Ikkoo anoo sin dubbisiisa rakkoon qabu inoo lakkoofsa kee barreeffadheen jira ጓደኛ tiyyaaf nan kenna ishee si dubbiste ishee ganni. Eshi WhatsApp irra na dubbisa. Rakkoon hin jiru lubbuu sin rakkoon hin jiru. Nana baasi. Ayyee በቃ እሺ galatoomi ganni koo bushbushee koo ishee abdii nutti horii akkasitti. Eshi abshir jirtan. Rabbi inni taansee immoo Rabbiin biyya san keessa sinaa baasu. Jabaadha. Ammallee dagaagamee waan isinii jedhu Rabbi adarabbaa isinii yaa ijoollee. Ijoollee koo isiniin jedhela. Umrii anis warri na caaltan jirtanii umrii anis wanni sin caalu jira ijoollee kiyyas kan naaf taatan jirtan keessattuu amma ijoollettiin ijoolleen amma dhufaa jirtan daddaa'ima dhufaa jira waa'ee jireenyaa waa'ee challenge isiniif hin galle isin challengiin biyya lafaa kanaa isiniif hin galle biyyi lafaa tun abaarramtuudha qixxaansee immoo namni keenya kun bineensa bulguu godhee nyaata namni keenya ati maallaqa.